jaarsi boora liibanaa Aabba Nuuraa Diidaa lubbuudhaabe. Aabba Nuur jaarolee gameeyyii warra liibane tawareegam qaalee kaffaluun daangaa Oromiyaa armaan geet keessa tokko tur jedhu warri itti dhiyeennaan beeku. Hayyuu beekaa jaarsi biyyaatiif nama ilaalcha obbolummaa saba hundaaf qabuuf gaaddisa horsiisa bula Oromiyaa keessatti hojii guddaa hojjechuu isaatti odeeffa. Waraansi yaad barree haloltooti Soomaliyaa Gireet Soomaliyaa ijaaruuf dhufte magaalaa Nageellee Boorana dheedoo gobaa bananiin dhiirduula ta'ee duule duulchisuun madaa'u isaatti dubbata. Hammaleellee jaarsi kun jechuun Aabba Nuuraa Diidaa horsiifate bultoota Itoophiyaati afaan ta'uun sagaleen horsiisa bulaa akka dhagaamuuf nam qabsaa'ee jedhaan. Jaarsi biyyaati ilmi sabaati jaba gosaati Aabba Nuuraa Diidaa abbaa maatii hedduu ta'uu isaatti odeeffa. Dhiibta isaa dhukkubsachuun godin Boorana magaalaa Yaaballoo irra gara hawaasaatti malee Haturaa Aabba Nuuraa Diidaa dhukkubni itti cimuun Finfinneetti ergama achiin lubbuu dhabuu isaa odeeffan. Jaarsi lafa kunariyyaa Boorana Wakhoor Diidaa ta'uu isaa odeeffan. Madhamaatii dhalariyyaa cufaan irraa faajeen. jaarsi boora liibanaa Aabba Nuuraa Diidaa lubbuudhaabe. Aabba Nuur jaarolee gameeyyii warra liibane tawareegam qaalee kaffaluun daangaa Oromiyaa armaan geet keessa tokko tur jedhu warri itti dhiyeennaan beeku. Hayyuu beekaa jaarsi biyyaatiif nama ilaalcha obbolummaa saba hundaaf qabuuf gaaddisa horsiisa bula Oromiyaa keessatti hojii guddaa hojjechuu isaatti odeeffa. Waraansi yaad barree haloltooti Soomaliyaa Gireet Soomaliyaa ijaaruuf dhufte magaalaa Nageellee Boorana dheedoo gobaa bananiin dhiirduula ta'ee duule duulchisuun madaa'u isaatti dubbata. Hammaleellee jaarsi kun jechuun Aabba Nuuraa Diidaa horsiifate bultoota Itoophiyaati afaan ta'uun sagaleen horsiisa bulaa akka dhagaamuuf nam qabsaa'ee jedhaan. Jaarsi biyyaati ilmi sabaati jaba gosaati Aabba Nuuraa Diidaa abbaa maatii hedduu ta'uu isaatti odeeffa. Dhiibta isaa dhukkubsachuun godin Boorana magaalaa Yaaballoo irra gara hawaasaatti malee Haturaa Aabba Nuuraa Diidaa dhukkubni itti cimuun Finfinneetti ergama achiin lubbuu dhabuu isaa odeeffan. Jaarsi lafa kunariyyaa Boorana Wakhoor Diidaa ta'uu isaa odeeffan. Madhamaatii dhalariyyaa cufaan irraa faajeen.